እባካችሁ አሁን ኤርፖርት ሳልደርስ እርዱኝ በእናታችሁ። ኤርፖርት ልታስገባኝ ነው። በእግዚአብሔር እርዱኝ። በቃ እኔ ምንም ማለት አልቻልኩም። ምንም ማውራትም አልችልም። ደሞዜን አልከፍልም ብላ ነው መጀመሪያም የ2 ወር ደሞዝ ነበር ቆርጣ የነበረችው። ከዛ አሁን ደግሞ ይሄን ደሞዝ አልሰጥም ብላኝ ከልክላለች። ሙጫከና biyya arabaa dhuftee kaatee yeroo madaamiin gaafama barbaadde lafaa kaatee jechuudha. Laxa gootee biyyatti si gashuudhaaf jettu baay'ee tokko si harqisiisee si boosisa jechuudha. Akka mucaa kana akka mucatti kana sanuu isheen kun immoo hin turreeyyuuti. Biyya arabaa kan dhufteeyyuu hin turree jechuudha. Nagaa waaqayyo hunduma keessaniif haa baay'atu. Kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu. Nagaa keessanii nagaa koo galata waaqaa ta'u baga jiraattan baga har'a geessanii. Egaa maal goote jechuudha. Mucayyoon kun kan ishiin akka kanatti boossu madaamii ishii tikeetti kutteefi sa'aatii 8 irratti deemtaa jette. 8 jechuun gaa akka biyya keenya sa'aatii 2 jechuudha. Galgala keessa mana eerpoortii geessiti. Kanaaf isheen immoo maal gootiree hamma sanatti dafaa mana kana keessaa na baasaa na gargaaraayyuu ani Itoophiyaatti galuu hin danda'u. Abadan Itoophiyaa galuuf illee hin danda'u. Maallee hin qabu waan tokko bakka wanti tokko hin jiru jechuudha waan itti galtu. Innaa kanaan durasii jette. Kanaan durasii damooza ji'a lamaan dhowwatte. Ammas immoo damoozuma irratti dubbiin kan ka'e raatiba. Raatibu manaa kenni jennaani tikeettiin sii kutameera sa'aatii 8 irratti deemtaa of qopheessinaan jette. Laala akkatti isheen boossu dhugaa waaqa harqitee jechuudha. Boo'icha salphaa osoo hin taane harqitee akkatti isheen boossu. Kana jechuun akkamitti akka deemte beekti mucaan kun. Akkamitti akka deemte beekti. Yoo amma hidaan namaarra irra jiraachuu danda'a. Birriin namaarra jiraachuu danda'a. Amma immoo yeroo kanatti harka duwwaa akkasumatti deebitee innaa galtu immoo akkamitti galti. Deebitee akkamitti biyya namaa deemti moo hin dhiisti. Kun baay'ee tokko ishee dhibbiseetu namni baay'een garuu fayyaa kee taanaan fayyaa kee fayyaanis akkuma jirutti. Garuu fayyaanis akkuma jirutti. Garuu nama aarsa. Ifiin akkuma dhuftee ji'a muraasa keessatti deebitee si gashuu mititi. Ati utuma dhimma kee hin xumuratin utuma hojiirra jirtu akka carraa kaateetu osoo barbaadin galte sin aarsu. Sin aarsu si boosisa. Maal jireenyi kee duubatti jalaa deebi'a. Waan ati jammarte si jalaa dhaabbata. Waan ati hojjechaa jirtu hunduu hin dhaabata bakka. Hin dhaabata hin dhufta. Ganaa iddoo biraa deemtee biyya biraa deemtee si milkaa'ee hojii kee sanatti fufsiifatta. Mucaan amma akkas rakkatte jechuudha. Isheen immoo maatte surumayyoon Itoophiyaa deemuu galuu hin danda'u. Hin danda'u jette bar hin barbaadu miti laal. Hin barbaaduu fi hin danda'u waan biraa. Hin danda'u ani hin beeku gaalan. Akkamitti akka isheen deemte hin beeku. Ani Itoophiyaatti galuu hin danda'u. Surumayyuu hin danda'u. Hin barbaadu yoo jette illee rakkoodhaan hin danda'uun kun garuu waan ta'eef ishee daangesseeraa jedhee yaadeen. Naani weessi yeroo baay'ee immoo shamarran keenya warra akkasii kamuu mudatu yeroo baay'ee al tokko warruma turaniyyuu harka duwwaa isaanii birrii faatoon qabaatiin maallaqa warri ji'a tokko illee to harkarraa hin qabaatiin lax godhamanii warra ergaman faatu jiru. Yeroo tokko intalli tokko maal jetti seetanii madaamii dura na dhukkuba jetteen dura na dhukkuba waan ta'eef bakka dadhabnaan itu nagashite maaltaa nagashiin jedheenii jette. Booda madaamitti maal jetti qo'ishi mana isa tokkotti erga galle sin geggeessa ammatti garuu obsii jettiin mana qayyaruchuuf mana jijjiirrachuuf. Booda mana sana jijjiiramee mana sana jechuun naannoo jiraatan sanaati ka'anii iddoo biraatti galan fagaatanii jechuudha. Iddoon isaa garaagara. Iddoo sanatti bakka mana jijjiirummoon beektu akka ulfaatu meeshaa arabaa sana hamma sana hundumaa rattabuu beektu. Intaloon kun jechuudha. Hojii madaamii kana hunda akkanumatti ciniinnatteetuma hojjettu waan hunduu sirratee mana haaraatti galanii
isheenis immoo roddoo sana jijjiiratu fayyite sadur dadhabdu baqa lapheen ishii dhaatu hojii dadhabdu hin fayyite booda madaamti maal gooti erga waan hunduu sirratee baqa jiramti manni haaraan sirratee humtuu wanti nama rakkisne innaa ta'u tikkeetti kutteef tikkeetti hin beektu akka kutameef bar tikkeetti qat gootee kutteefi galgala kanan deemtaa of qopheessi jettee yeenan deemta akkamtana yeroo darbayyuu ati nangalana dhukkubaa hin jenneeyyuu ani moroo sana mana amma jijjiirratti qofa taa'ii siin hin jenneeyyuu jenna amma koo na dhiiseeraan koo hojjechuun barbaadaan humaa koo harkaan qabu maallaqa tokko illee hin qabu ergee fixeeraa amma koo hojiin barbaadanna kalas naan jettee xabgoonaan geggeessite mucattiin waggaama haa ta'u hamma waggaama muraasa yoo hojjettu malee raatiba ji'a tokko illee harkaan qabdu birrii tokko illee harkaan qabdu jechuudha yeroo sanattis immoo galuun barbaaddu duragaa sababiin dhukkubsachuudha waan ta'eef amma garuu hojjechuu barbaaddi waan jalqabde xumurachuu barbaaddi innaa waan akkasii yeroo si mudatu baay'ee tokko nama gaddisiisa kanaafuu walumaa galatti immoo ijoolleen keenya maallaqa hunduma fixxanii harkaan hin ergiina gumadha hin beekamu waan si mudatu hin beektanii akkamitti akka biyya galtan hin beektanii amma galtanii qabeenya keessan gurgurtumoo jechuun hammuma muraasa waan muraasa fayyadamtan yookaas deebitanii galtu kanaaf lafa keessan gurgurtumoo mana keessan gurgurtumoo qabeenya keessan gurgurtu kanaafu raatimni ji'a 2 ji'a 3 sin harka jiraachuu qaba yoon beekamu bakkuma ayyariirra kaatanii biyyatti galtanii biritti zarrattanii deebitanii galuuf illee isin geessi sirriitti deebitanii biyya biraa deema kan jalama kan ji'a 3 qat godhee sin erga maal hojjettu akkanatti ari'amtanii baqa akkanatti dingata kaatanii dhuftan taanaan maal hojjetta biyya innasuma kaatee gara piroosasii keetti seenta gara biyya biraa deemutti kan ji'a 2 kan ji'a 3 immoo deebisee si erga biyya namaa jechuudha birrii Itoophiyaatti yoo as deebi'e na maalumaaf akkas godha kanaafuu akkuma beekamu viidiyoo laayik gochuun dagatiina lama taane hojjenna waan ta'eef as jiru kun bonaaf hinfa bonaaf roof as jiru waan ta'eef lama taane dalagne laayikii nama lamaa barbaachisa yeroo kana akkas yaa dhugaa mucattiin baay'ee tokko na azansiiste maaltu isheedha qaqqabame innaa yaadan sa'aatii dhume kana keessatti yeroo dhume kana keessatti adaraa keessan na qaqqaba mana kana keessan na baasa ani Itoophiyaa galuu hin danda'u abadan hin danda'u jette namni isheedha sa'aatii sanatti yeroo sanatti qaqqabu sin jiru yoo eerpoortii keessaa ishee balleessan garuu namni hon jedhe isheedha dhimme eerpoortii keessaa ishee baasuu danda'a eerpoortii keessaa yeroo san eerpoortii geeshanii deebi'anii baqa beekamu ijoollee baay'een eerpoortii keessaa badu beektumti eerpoortii keessaa qaxxayanii badu nama baay'een beekan kan eerpoortii keessaa bade yoo akkatti ishee qaqqaban weed kanaachi immoo otoo hin jaallatiin dhuftee baqa utuma boossuu galti